Eeshiyaattis eenyummaan Oromiyaadhaa osoo hin dagatamin gaafa Afrikaa irratti Oromoon abbaa biyyaa qofa osoo hin ta'in abbaa qarooma hangafaatis akka ta'e sirna gadaadhaatiin achitti ragaan biraa numan hafiini. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jee gootummaadhaan falmachuun uummata kanaatis kan maddu bu'uura kanarraayi. Lolli Walloo harka muraadhaa fi harma muraa Arsiidhaatis ta'e Caliin Calanqoo wanni mirkaneessan kanuma. Eega Oromiyaan Habashootaan weeraramtee, Oromummaan Itoophiyummaadhaan hagoogamtee asis ta'u Oromoon takkaa duuyda ishii reessee bitamee hin beeku. Kanaafis fincila ijoollee Baalee, gootummaa Elmoo Qilxuudhaatii fi qabsoo hidhannoodhaa tan achii asiitis maqaa dhadha'uun ni danda'ama. Namoota hin goomne kanneen abukaattoo mirgaa ta'uudhaan beekamanii fi umrii isaanii guutuu qabsoo bilisummaa Oromoodhaatiif gumaachaa jiranis miilanaan yaadachuun barbaachisaadha. Akeekni maxxansaa tanaatis hundeessaadhaa fi hoogganaa qabsoo bilisummaa Oromoodhaa tokko wajjiin wal isin barsiisuudhaafi. Amat 40 oliin qaabsoo irra jira. Arrallee kalee natti fakkaatti. Kaleellee saafawa. Jaarraa Abbaa Gadaa kan beeyne jiraatee osoo hin ta'in Elemoo Qilxuudhaatis ta'e Waaqoo Guutuudhaatii fi kanneen biraatis miilanaan yaadachuudhaa fi keessumattuu hiccittii qabsoo tanaa takka takkaas miilanaan adda baafnee abbaa dhimmaarraa hubachuudhaaf yaaddaneeti. Bakkiin itti dhaladhe Oromiyaa Bahaa Kutaa Harar Konyaa Gaara Mul'ataa Baadaa Kurfaa Callee Araddaa Waldee Raammis Ganda Mudiir Gorrooti. Umriin tiyyalleen toora 60 ni geessi. Yaa diimaa dhaga'i dhaggeeffadhu. Atis gurraacha koo dhaga'i dhageessifadhu. Bakar waaree wajjin ibroo shataadhaati. Tollobaan ajjeesan hamiid ibroodhaati. Kaayyoo isaanii dhaalee dhaloota dhaalchise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Jaarraa abbaa gadaa lolee nu lolchiise. Hiriyyoo dheera teenya allaattii marfachiise. Gooto gootoowwani gamna gameeyyota sharraan abbuqatoo mirga abba qabsaa'otaan lal jaarra abbaa gadaa yaa ba'eessa namaa leenca koo. Hoogganaa Fidoodhaa, Durataa Ulfoodhaatii fi Sooreessa Oromiyaa Jaarraa Abbaa Gadaa mee ijoollummaa keessaniin maal hojjechaa turtan? Gaafa barattanis ta'e kan qabsoon eegaletti ijoollummaadhaan waan hojjechaadhaa turtan akkam keessa akka turtan yoo nuuf ibsitan. Ani barnoota baadiyyatti barnoota Islaamaa eegaan fidee magaalaa dhaqeetiin barnoota si'anaa kan madrasaa mana barnoota Itoophiyaadhaa seene, Habashaa kana seene. Achirraan gaa wanniin dur gaafaan xiqqaadhaa biyyaan itti dhaladhe sanitti arge hunda hogguun biyya san dhufeef natti mul'achaati dhufte jechuudha. Akkamittiin duuba kaniin keessa dabre hundi qilee natti taatee na keessaa cophe akkaan gartee duuba gaa if wareegu qaabsoo godhutti na kaafte. Hogguusin geeyraa tokko yaadadhe, geeyraa nama keenya. Boruuyyee boruuyyee boruu abbaa bariisooyyee galgala abbaa galgalooyyee galgalli naan dubbate boruun naan mari'ate rorroo hamtuu agarraan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaate haddaa du'aa filate. Hoggaan geeyrara kana qalbii keessa yaadadhe akkaan waa takkaan malatti ka'ee lubbuu tiyya dantaa tanaaf kennu na goote. Mee achiin duratti egaa ijoollummaadhaan namuu hawwiidha qaba. Keessaahuu mana barnootaatti gaafa guddattan maal ta'uu feetan jechaadhaa barsiiftonni gaafatanii namuu ijoolleen hundinuu hawwii isaanii ibsiti. Jaarraa Abbaa Gadaa isin maalin ta'a jettaniiti hawwuu turtan ijoollummaadhaan? Ijoollummaa wallaahi wanni natti dhagayamuu turte wanna badii gartee diinni kuni waan diina kee diinni kun uummata keenya godheen ijoollummaa irraa dhugee jechuudha akka gaariitti dhagaye. Raamis kana. Amaarri gaara mul'ataa gaafa Xaaliyaan san gaara mul'ataati baqateeti ilmaa fi ilmoo fudhatee laga raammis dhufe. Honyaa oborraarraa akkasii godaaneetu laga bu'e. Bakki itti dhaabbatu ganda keenya dhaabbata jechuudha. Bakki inni bobbaan isaa kan miilaa salphaan deemtu tun ganda keenyatti dhaabbate. Waanuma inni gaafas nama keenya godhe hogguun qara'uu osoo hundi hundaa oliin duraa mul'atti jechuudha. Saniif guyyaa tokko yoon gartee uummata kanaaf falme dhiiroo danda'a jechuun yaadu ture. Gara biraatiin warri dur isinii wajji baratanis akka seeneessanitti gaafuu mana barnootaa jirtanuu waan takka takka hojjechaa akka turtan, mana barnootaatti akka waan hawwisoo sochii takka takka qabdan jaama, mee sanis yoo ibsitan. Akkasitti egaa tabiraa kana ammas sana laalee jirtu. Nuti amatatti walitti dhufneeti maallaqa hangu xiqqishaa qabnu shilingii jennaan cinaa shilingiidhaa kana baafnee waan dhuganii fi waan nyaatan kana bitnee ayyaana godhaa ture jechuudha. Kanarraa namoonni taphata, namni sabni hundinuu dhufeetuma gaafa guyyaa kan taphachaa oolu. Sanuma guddaa kana nama miliyoona kana maaltu waan kana godhuu nu dhoorge? Maaltu afaan kana akka gaanii sodaan malatti dubbachuu nu dhoorge? አንደኛ mangatti hin dubbannu, bakka kubbaatti hin dubbannu, bakka jedhaatti hin dubbannu. Maaluma inni kana nu godhe? Katiin gurbaa tokko wajji mana tokko wajji gallaaba dubbiin tuni. Mee haatti walii gallu, haa wal mari'annu. Eegaa gurbaa kana Mahamad Ahmad jedhanii mana tokko gallaa huccuu takka uffannaa. Akkasitti waliin haasoynee akkasitti gaa ijoollee teenya tani elementary jirtu nama gurguddu mareeda qaba waan elementary qara. Kana hunda gaa mataan isaanii ni beeka, gaa waan hundaa waan himaniif ni galtiin. Akkasii walitti dhufnee aboo maal ta'uu qabnu, maal akkamii waan kana jijjiirra jennee magaalaa keenyatti walitti qabnee nama 50 ol taana, aboo asitti yoo walitti dhufne duuba bineensi kun nu jala deema, maali taabi'aa jedhamu, maali walii yaatan namaan jedhan, dirree kubbaa dhaynee ta'uun hanga taphata kun ni haasawa. Kana walii gaafa hojii ture Doktor Mahamad Hassan faa, Abdii Xahaa Abdii faa, jara kanaan hojii ture jechuudha guyyaa sana. Isaa wajjin mariin akkanaatiin deemne, wal mari'annee akkam ta'an, maal nu wayi. Akkasitti gaa gurbaan tokko karaa gursum kana dhufee maal jedhu, teessuma san keessa ture, farda abbaan difeen darbate amitti dhagaan darbate. Afaan kana nuu xiqqeessi, namuurra walii galan, afaan kana nuu xiqqeessi, kaafnee hirriibaa kaafnu, aadaa miilaan dhaabbatee deemu jennee qaba haasoyi. Akkasitti duuba gaa maalitti birraa kaanu? Baatii Arafaa as deemtu tana baatii 3 hafee fi baatii 3 tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee haa agarsiifnu uummata afaan keenya kana. Akkasitti gaa qopheessinee qoree gartee ayyaanaa sanii dhaqeeti arraboo kanuutu wanni qaba, waan garsiifnu qabna jennaan, jarri ajaa'ibaniitu haa isaa biraa jedhan, isinummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nuti dhagahamuu ture qabbana boo orma kana maa nu fida, kanaaf nu yaamtanii nu hin jaani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenyee ooyesuu turre jechuudha. Akkasitti gaafaanee afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan Arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Guyyaa akkami, maaliif namni kabaja? Kanarraa kaanee gaa itti aansinee dhiichisa isin garsiifne. Dhiichisni kun nama goobaan galatee dhiichisa. Nama duulaa galee dhiichisa. Nama waan takka gaa ooma takka goggodhee dhiichisa jechuudha. Akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii. Sana namni kun kan dhufe kun namni Amaarri keessa jira. Namni hundi, sabni hundi keessa jira. Ka'aniitu bobboo'e namni kun. Maaliif guyyuu nuun finne waan ta'eef? Maaliif guyyuu kanatti nun bohaarsine jedhee namni gammadee dhiichisa san booda xiqqoo xiqqaamee nu bohaare. San booda akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa akkamitti addaan walirraa intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaan itti hobbaasan tartiiba san ni goone. Kanarraa baanee maal? Intala butuu jedhanii biyya keenya jirti, wanni butinsaa kun jira. Kuni gaamma aboo yoo kana goone akkami? Akkasitti dhiiruma qolootti keenyee nama shan akka nama magaalaa gala yaa'uu goonee, gurbaan tokko ka'ee gaa dardaraan karatti eegee intala butee, nuti micayyoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jenneen hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takka. Gurbaan itti gadhiisee iyya san itti gadhiisu baaraganii waan gartee namni kun hundi maal lafaa kuun ta'a jira, kuun ol ka'a, kuun ta'a jira. Micayyoo lafarraa harkisanii kasitti isteejii mana sinimaa kan irratti na gabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaawwanni gaafa sanii argame akka namni kun maahu ilma irraanfatanii akka waan haaraa amma samii gabbu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii. San booda micayyoon kaateeti fedhiisiitiin malee butamtee fedhiisiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi. Boo'insi kunis kofluma ijaa jechuudha, namni kun mogoo namni hogguu isii miiliyoon boochee. Akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra, mooyyee dhiyeessinee fi mooyyee fuutee gurbaa ergite, gurbaan eessuma kiyya Ibrahim jedhanii eessumaan taati. Amma akkasitti egaa hogguu mooyyee sanatti hirkisan namni gaa lafumaa waan kana warri beekeessa beeku.